keetii ani ijaarsa koo haalaa qaba beektani. Ijaarsa koo haalaa qabdaa. Garuu bira geedde kan dikaana godhanetti biyya biraa jira beektani. Dikaana godhaneen alaalcha didduudha si osoo waan tokko waliin dubbateen iddillee wanta wadiiti dikaana godhanee garuu dikaana godhanii jedhanii wajjin haasa'ee wajjin taphachuu silkiidhaan viidiyoodhaan qaama saalaa waliin guddisuu wanta akkasii yoo akkam bee. Qaama agarteetiin kanaa gaafiin kee. Qaama saalaa fakkeenya datti guddisuu irraa jira. Akkasii jechuun itti guddisee jira. Gara of qabu waan hin dandeenyeef itti guddisee hojii kolfee haasa'ee jira. Innis datti guddisee hojii kolfee haasa'ee jira. Garuu wanti kun haraama ta'uu ooluu jedheen anis itti damboo of qabuu hin dandeenye itti hibamlama jedheetu waan datti guddisee biraawwan jedheen hojii taphata jechuudha. Viidiyoodhaan jechuudha. Akkuma waan bira jiruuti. Ashamaa harka fuunee akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa kootti galata waaqayyoo obboleettiin keessanii baga nagaatti eegamtanii yeroo kana geessanii tole nagaa kootti aansuudhaan viidiyoo tokkoon qabadhee isinii dhufee isa yaada mataa koon irratti dubbachuudhaaf dhufe warroonni chaanaalii kooti faaraa taatan asumaan gara maatii kiyyaatti dabalamaa laayik sheer godhaa sabskiraayib godhaati maatii naaf taatan jajjabeessaan isin jajjabeessaa jirtan immoo hedduu takka galatoomaa. Tole egaa waan viidiyoo amma irratti sin dhaggeeffachiise sana obboleettii keenya Ashittii fi Amzaadha. Waan na dhibe keessaa tokko jira. Dhirsaaf niitii yoo ta'anis yoo walkaa dhimmatanis maali yoo alaala yookiin irraa fagaatanii jiraatan maaliif ilmi namaa kun amma gaa'ela godhatutti maali qaama saalaa walii wal agarsiisu maaliif barbaachise? Walirraa fagaatanii yoo jiraatanii bilbilaan qaama saalaa kana wal argisiisu maaliif barbaachise? Ijoo namni kun hubataadha namni kun beekadha jedhameetu deebi'ee yeroo wanta aanyu keessatti ba'u. Ta'e immoo maaf gaaffii akkanaa gaafatti? Kuni haraama moo kuni halaala gizee jettu maaliif gaaffii akkanaa gaafatti? Ishiitti maal fakkaata? Wanta akkanaa kana kaadhima ishiiti wajjiniin gaa'elan dhaabbanni kaadhima yaa ta'u ammoo wal bira gahanii too nikaa erga godhateeyyuu wal bira gahanii tidaarii godhatanii walitti dhufanitti maaliif qaama saalaa argisiisuun inni qaama saalaatti argisiisuun ishiin qaama saalaatti argisiisuun maaliif barbaachise? Tokko immoo kuni bilbilaan keessa walitti walatti agarsiifatan maal gocha gara miidiyaa kanatti fiduu walitti barbaachise? Maaliif safuu wallaalaa ilmi Oromoo kun dhugaa waaqayyooti? Maalumaaf safuu wallaala? Ilmi namaa kun safuu tokko safuu wallaale tokko amantii ofiillee wallaalaa jira jechaadha. Safuu wallaalle amantii keenya wallaalle maalumaaf barbaachise? Mee dhugaa rabbiiti yaadanaaf qabda koomentii jalatti kaa hin barbaachisaa mee kaadhima erga taateetti kaadhima keeti malee dhirsaaf niitii miti wal fuutanii maatii kee irra dhaabattee si fuuni ni kaayyoo asii godhatu baqqaadha manaa kee si dhiisuu danda'a ni kaasana sirraa hiikeetu si dhiisuu danda'a maatti beekta. Meenyu bilbilli kun immoo bilbilli ittiin akkasittiin qaama saalaa inni sitti argisiisee ati itti argisiifattu kuni mee maal si fayyada? Miira keessa galeen jette dhugaan hin qaanfadhe rabbi miira keessa galeen jette maaltu miira keessa sin gashas? Miira keessa gashuu maaliif barbaachise? Innaa waan akkanaa kun dhugaa rabbiiti waan fokkisaa tokkoffaa kan gaafachaa jirtu sunis na ajaa'ibe inni miidiyaa irratti baasuun lakkii gaaffiin akkas ijoollee dhugaa rabbiiti kun waan barumsa qabullee miti fakkeenya waan barumsa qabu miti ijoolleen keenya ijoolleen Oromoo safuu wallaalaa jirra amantaa wallaalaa jirra. Maaluma gocha dawwaltee gaafachuudhaatti waan gaaffii nati ta'e inni waraabes immoo miidiyaa irratti gadi lakkise. Maaliif barbaachise? Mee maaliif barbaachise? Gaafa wal fuutan wal laqqabdu maal walirraa fuudhu? Qaama saalaa isaanii addamoo? Innaa qaamni saalaa isaanii kun addamoo kanuma baatasan maal walitti argisiisu? Mee maaliif barbaachise? Maaliif barbaachisa? Dhugaa rabbi waan nama qaanfachiisu namoota gurguddaa akkanaa kanarra feemesota jedhamee miidiyaa irratti beekaman kanarra gizee waan akkanaa dhageessan mee ammam qalbiin keessa siin caaba?
Mee ammam qalbiin keessa siin caab maali safuu wallaaluun akkanaa maali gaaffiin akkanaa akka koottan jedha jecha sinimmoo keessanitti mee jedha maaliyyuu gaaffii dhumte akkanaa kun maaliif barbaachisa? Safuudhaan guddannee jiraana maali? Haadhaaf abbaarraan guddannee kun amma miidiyaarra oola. Harmeen kee dhaga'uu dandeessi. Obboleessa hin qabne obboleessi kee dhaga'uu danda'a. Inni obboleessa hin qabu obboleessi dhaga'uu danda'a. Sin boru wajjin intidaarii godhata. Mee maaliif barbaachise? Wajjin haasaattan immoo maali dubartiin bara kana icciitii qabachuu hin dandeessu dhugaa waaqayyo walitti argisiifatan. Ishii immoo ciitiyyuu hin qabatanii immoo dhofkatanii ofuma isaaniitiyyuu. Innaa kanaan siniin jedha hordoftoota koo dhaloonni bara kana icciitii qabachuu hin dandeenye dhugaa waaqayyooti waa wajjin haasa'e. Awwalii wajjin walitti argisiisan gisee gadi miidiyaa irratti odeessan. Akka koottana baay'ee na qaanfachiises baay'ee na saalfachiises waa fokkisaadha. Kuni waan fokkisaadha jechaadha maalifiini bakka isaan kaadhima miti erga ta'e immoo erga walitti argisiifatanii erga godhatanii bakka eenyuun jedhatanii gadi manqabatanii dhofkatanii simiin jedhatanii miidiyaa irratti baastetu gaafachuu ishii barbaachisu. Haraama moo halaala keessan hin gaafattu sheekas yoo ta'e qeesis yoo ta'e keessan hin gaafattu. Keessa yoo gaafatte deebiin laataaf maaliyyoo asirratti baastetu ganaa akkasittiin asirratti eenyurratti miidiyaa irra oolchuu barbaachise. Hin saalfattu hin qaanoftu. Kanti hin qaanofne ijoollee saalfattu dhugaa rabbiiti. Dubartiin hin qaanofti duratti maaliyyuu kun ija nama keessaa fuudhee nama saalfachiisa akkanatti waanuma hunda gadi icciitii hunda gadi baasaniituma haasa'an. Waan baalagees kan haasa'an waan barumsa qabu waan barumsa hin qabne waan asirratti baasanii haasa'atu. Keessan hin gaafattu abbaa amantii ta'e keessan gaafachuu hin barbaachisu dhugaa rabbiiti jechaadha. Akka kootti ani baay'een tuffadhe. Ani akka kootti baay'een tuffadhe jechaadha. Micoo kana obbolaa ishiin dhaga'anii dhugaa rabbiiti obbolaa qabdi obbolaasa qaba obboleetti qaba boru walitti dhufu micaa kana wajjiniin walitti hin qaanfatanii. Ankana qaamuma saalaa walitti argisiisu maalumatu isaan rakkiseeyyuu akkasuma walitti argisiifatan isaaniiti. Nu maal dhugaa ishee miti garuu maal godhanii isaas miidiyaa irratti fidanii immoo wal ganaa immoo yaa rabbii kiyya simmeetii keessa galee moo maal ta'ee jettee dhugaa kiyya irraa hin muree malee baay'eedha bara waan isaan haasa'an.